Dura durso suuraan tun suuratul mujaadilaa je'amti. Isiin suuraa madiinaati. Aayaanni isi'ii 22, lakkooysi isi'ii 58. Isiin eega suuraa munaafiquunatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii marabbiitii. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. يا إرجماخي يا محمد، ربين جتشا جارتي دبي ست ددبفت تن دبي جارس إسيتا ربي اتهمت دقايجرة. جارتين سن خولا intala Saclaba'aati. Jaarsi isi'ii kan isiin himattu Awsii ilma Saamiti. Qissaan isaanii tan aayanni yookaa suuraan tun buuteef, intala tana jaarsi isi'ii kun gaaf tokko koottu ni rafnaa je'een. Duuba itti dhufuu didde waan waadaaytuuf jecha. Hoggaasan aaree wanni je'een, amma eegu ati akka dudda haadha tiyyaatii, sittin ida'amu je'een. Aadaa isaanitti jaarsi yoo jaartii isaatin ati akka dudda takkaa garaa haadha tiyyaati je'e, isarratti haraamoyte, itti ida'amuu hin qabu, akka haadhaa taate. Duuba jaartin sun inni akkas jennaanin Nabi Muhammaditti dhayxee, Nabi Muhammaditti nageenyi isaan jiraatu dhayxee, yaa ergamaa Rabbii, jaarsi kiyya ati akka dudda haadha tiyyaati naan je'e, eega bara dheeraa wajji teenye, eega lafeen tiyya laafte, kanin garaa kiyya isaa kennee isa biratti dulloome, hangan dhala dhiisutti, hangan dhala dhiisu takkatti malli maali, yaa ergamaa Rabbii jetteen. Jennaanin Nabi Muhammad wanni isiin je'e, itti haraamoyte, biraa deemi je'een. Jennaan jaartin sun wanni jette, yaa ergamaa Rabbii, joollee xixiqqoodhan qabaa fi yoo adda baanee joolleen tun gara isaa gorte narraa godda'amtii, yoo gara kiyya gorte ni beeloytii. An jaarsa kiyya akkaanin jaaladhaa, inninis akkaan na jaalataa. Rakkoo teenya tana Rabbumattin ol kennadhaa, nu jidduutti laali jetteen. Jennaanin homaa irratti haraamoyte je'aniin. Ammas dubbuma san itti deebiftee akki jetteen, bar jaarsi kiyya ati akka haadha tiyyaati je'e malee waan hiikka'aa hin dubbanne. An isan jaaladhaa, inninis na jaalataa. Yoo addaan baane joolleen nurraa godda'amtii jetteen. Jennaanin Nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu dubbuma duraa san je'eenii ammas akki je'een, Rabbiin dubbii tee keessatti waanin siin je'e malee waan biraa narratti hin buufne je'e. Hoggaasan yaa Rabbi, nabii keetirratti qur'aana buusii, akkan hin hiikamin ibsii, rakkoo jalaa na baasi jettee Rabbitti booche. Hoggaasan Rabbiin qur'aana buusee Heera nama jaartii ifiitin ati akka haadha tiyyaatii sittin ida'amu je'ee kakatee addeesse. Hoggaasan Nabi Muhammad jaarsa isi'ii yaamee, jaartin tee hin hiikkamne, haa tayuu yakka qabdaa, baasi je'een. Jennaan maali je'een. Jennaanin gabra bilisoomsuu dandeessaa je'een. Hin dandayu je'een. Soomanuu dandeessaa je'een. Lakkii je'een. Hayyaa nama 60 nyaachisi je'een. Tole yaa ergamaa Rabbii, na gargaari je'een. Akkasitti Nabiin isa gargaaree nyaachisee jaartii ifitti deebi'e, takkaayuu ida'ame. والله يسمع تحاوركما. Rabbiin Nabi Muhammadiin, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, akki je'e: Rabbiin haasawa sii fi jaartii san jidduutti argame ni dhagaya, ni arga. إن الله سميع بصير. Rabbiin kan dhagayu, kan argu, kan beeku, kan nama isatti iyyate dhaqqabu. Kanaaf jaartii san dhaqqabee heera dubbii isi'ii buuse. الذين يظاهرون منكم من نسائهم. Jarri isinirraa beera isaanii akka haadha isaanitti ifirratti haraameysan, isaan akka haadha teenyati takka obboleettii teenyati ittin ida'amnu je'anii. ما هن أمهاتهم. Beerri akkas je'aniin sun jecha saniin haadha isaanii hin tayan, takkaayuu hin taatu, isaanirratti hin haraamoytu. إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. Haati isaanii tan isaanirratti haraami isii isaan dhalte malee tan biraatii miti. وإنهم ليقولون منكرا من القول. Haa tayuu isaan beera isaanitiin akkas je'an sun waan shari'aa fi ayliin diddu je'an. وزورا. Ammallee kijiba je'an haqarraa maqanii. وإن الله لعفو غفور. Rabbiin kan dhiifama namaa godhee dilii namaa araaramu. والذين يظاهرون من نسائهم. Duuba warri beera isaanitiin akka haadha keenyati je'ee, ثم يعودون لما قالوا. Duuba beera sanitti deebi'an, itti deebi'uun isii akkas je'aniin san hiikuu dhabanii, yeroo silaa si hiike isi'iin je'uu dhaqqaban takka si hiike isi'iin je'uu dhabanii cal'isu'u. Namni jaartii isaatiin ati akka haadha tiyyaati narratti haraami je'ee, duuba dafee si hiike je'uun dhabe, isii ifirratti haraameysu irraa deebi'e je'amaa yakka qabaa. فتحرير رقبة. Gabra bilisoomsu'uutu isarra jira. من قبل أن يتماسا. Odoo walitti hin ida'amne takkaa wajjin rafne. ذلكم توعظون به. Akkatti isin yakkuun kun waan gorfamtaniini, waan hamtuu je'urraa dhoowwamtaniini. والله بما تعملون خبير. Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beeka. فمن لم يجد. Namni gabra bilisoomsu dhabe, فصيام شهرين متتابعين. baatii 2 wal faana oofee soomanu kan yoo guyyaa tokko fure jalqabuun isarratti jiru min qabli an yatamaassa odoo walitti hin ida'amne soomana faman lam yastati' namni baatii 2 wal faana oofee soomanuu dadhabe فإطعام 60 مسكينا مسكينا يوكا ديغا جهاتما ها نياتشسو tokko tokko isaanitiif khabala 2 2 khabala nabi Muhammadiin nageenyi isaanirratti haa jiraatu nyaata kana nyaachisuun takka kennuun odoo walitti hin ida'amne dura dhaalika kaffaaraa yookaa yakka isinii laaffisuun لتؤمنوا بالله ورسوله أكا ربي في إرجما إست أمنتني وتلك حدود الله واني دبني دبرسنس هير ربيتي كان وان برائي سني إست أبتون دركما وللكافرين عذاب أليم ور هير ربي ددوف عذاب إسال للسوت جره إن الذين يحادون الله ورسوله ور ربي في إرجما إسا خلاف تكا دبي ربي تفي دبي رسول إسا إرجما إسا تقيوتد كبتوا إسان تكاتا بدن نتكاتا كما كبت الذين من قبلهم akka warri isaan duraa kan ambiyoota rabbii dhugoomsuu dide xiqqaatetti waqad anzalnaa aayaatin bayyinaat kanuma mucjizaa mul'attuu ergamoota xiyya dhugoomsitu buufne walilkaafiriina cadaabun muhiin warra rabbii fi ergamaa isaa moromeef عذاب إسان تكيست جرا يوم يبعثهم الله جميعا قياك يا مآك الربين هند إسانيك أبرئي كاسي فينبئهم بما عملوا وان إسان الدنيا أردت دلقا اتئوديس دبته أحصاه الله ونسوه waan isaan dalagan hunda rabbiin hisaabeti ol kaaye waa takka irraa hin dhiifne isaantu dagate takkaa irraanfate malee rabbiin hin daganne wallaahu calaa kulli shay'in shahiid rabbiin waa hunda ni argaa quba qabaa alam tara hin beeyne أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض أكربين وان سمئي في دتشي كيسجرهم دبيخو كان واتك إران أخن هم بيني ما يكون من نجوى 3 إلا هو رابعهم مكون نما سدير يو أرجمته yoo namni 3 walgayee dhoysa'aan hasaasanii wajji haasawan afreeysan isaanii kan rabbi tayu malee hin taane rabbiin isaan arga isaan dhagayaa beekumsa isaatin isaanii wajji jira waa takka wanni isaan je'an kan isarraa dhokatu hin jiru walaa 5 illaa huwa saadisuhum yoo namni 5 maqoo bayee haasaye kan jaheeysa'a rabbi tayu malee hin argamu walaa adnaa min dhaalik yoo namni lakkooysi isaanii sanii gadii walaa aksara takkaa namni sanirraa takkaa sanirra heddu'uu maqoo bayee suuta haasawe illaa huwa ma'ahum Rabbiin kan isaani wajji jiru malee hin tayu. Aynamaa kaanuu, bakkuma jiraatanuu haa jiraatanii, Rabbiin beekomsa isaatin argaa, dhageeytii, dandeeytii isaatin isaani wajji jiraa, waa takka isarraa hin dhokhatuu, quba qaba. Summa yunabbi'uhum bimaa camiluu yawma alqiyaama, duuba guyyaa qiyaama'aa waan isaan dalagan hunda isaanitti odeessa, irraa isaan gaafatu'u jecha. Inna Allaha bikulli shay'in caliim, Rabbiin kan waa hunda beeku. Alam tara ila alladhiina nuhuu ani najwaa, warra maqoo bay'urraa dhoowwame hin agarree? Isaan yahuda'aa fi munaafiqaa, kanneen hoggaa orma islaamatiin wajji jiran biraa ka'anii maqoo bayan, orma islaamaa ijaan lallaala'aa suuta waan islaama miidhu haasawan. Duuba ormi islaamaa nabitti himnaan, maqoo akkasii bay'urraa yahuda'aa fi munaafiqoota dhoowwe. Duuba tole je'anii, summa yacuuduuna limaa nuhuu canhu, eegasii maqoo irraa dhoowwamanitti deebi'an. Wayatanaajawna bil'ismi walcudwaan, waan diliin keessa jirtuu fi waan namatti roorrisuun keessa jirtu haasaw'uuf maqoo bayan. Wamacsiyati rasuul, ammas karaa nabi itti khilaafan, takkaayuu dubbii isaa itti didan mala dhawatu'uuf maqoo bayan. Wa idaa jaa'uuka, ormi yahuda'aa sun hoggaa sitti dhufan, hayyawuka, sirratti salaammatan, bimaa lam yuhayyika bihi illaah, waan Rabbiin sirratti hin salaammatiniin sirratti salaammatan. Wanni isaan hoggaa nabirratti salaammatan je'an assaam alayk, bakka assalaamu alaykum je'an. Assaam alaykum jechuun isaanii duuti sirratti haa jiraattu jechu. Nabi Muhammadis irratti beekaa, hoggaa salaamtaa deebisuuf alaykum je'a, duuti isinirratti haa jiraattu jechu. Akkanatti waan Rabbiin karaa godhe kan nabii takka rasuula isaatiin jiraachise assalaamu alaykum jechuu dhiisanii jecha biraa kan arrabaa nabiin je'an. ويقولون في أنفسهم، wanni isaan ifiin je'an takkaa waliin je'an, لولا يعذبنا الله بما نقول, yoo nabiyyii tahe, yoo Muhammad nabiyyii tahe, waan nuti isaanin jennu kanaa je'ee Rabbiin maaliif nun qixaan'e? Muhammad odoo nabi ta'e silaa azaabatu Rabbirraa nutti bu'a je'an. Akka Rabbiin obsa qabu hin beekani. Duuba Rabbiin isaanirratti deebisee akki je'e: حسبهم جهنم يصلونها, Rabbiin isaan azaabuudhaaf guyyaa qiyaama'aa ibidda jahannam seenun isaanii ni gayaa, maal azaaba biraa barbaadan? فبئس المصير, yaa hammeenya bakka isaan aakhiraatti qubatu'uu jiraatanii sun, ibidda keessa qubatanii gubatu'u. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbii fi rasuulatti amane, إذا تناجيتم, yoo maqoo baatanii haasoytan, فلا تتناجوا بالإثم, dilii haasawu'uuf maqoo hin bayinaa, والعدوان, namatti roorrisuudhaa. mala dhawu'uuf maqoo hin bayinaa. Wa macصiyati rasuul, nabitti dilaayu'uuf maqoo hin bayinaa. Watanaajaw bilbirri wattaqwaa, yoo kan maqoo baatan taatan waan tolli keessa jiru, waan sodaan Rabbii keessa jirtu haasawu'uuf maqoo bayaa, akka Yahuda'aa hin tayinaa. Wattaqu Allaha, Rabbi sodaadhaa, waan dalagaa je'e dalaga'aa, kaan dhiisaa. Alladhii ilayhi tuxsharuun, Rabbii duutanii gara isaa deebi'uudhaa jiraattan sodaadhaa, kan gaafas namuu dalagaa isarratti galata mudatu, khayrii taatuu sharrii taatuu. Innama najwaa min ashayxoon, haasawa bada'aaf maqoo bayuun dalagaa shayxoonati, isaatu namatti bareecha, takkaa namatti bareechee itti nama kaasa. Isa kan Yahuda'aa fi munaafiqa maqoo baddu'utti kaasu, isa kan walhamatu'uu jecha maqoo bay'utti nama kaasu. Liyaxzuna alladhiina aamanuu, orma mu'minaa qalbii cabsu'uu jecha. Maalif namni mu'minaa kan isaan biraa ka'anii maqoo bayan, jarri kun maal natti mala dhawan je'ee yaaddayuu hin oolu. Kanaaf jecha Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, namni sadii yoo wajji jiraate namni lama biraa ka'ee maqoo bay'urraa dhoowwe. Waan kan hafe qalbiin cabxuuf jecha. Akkasuma Yahudan takkaa diinni yoo orma mu'minaa biraa ka'ee maqoo baye, ormi mu'minaa ni yaaddawa, duuba maqoo hamtuu hunda shayxaanatu itti kaasa, mu'mina yaachisu jecha. Walaysa bidaarrihim shay'aa, haa tayuu shayxaanni dalagaa isaatiin orma mu'minaa miidhuu hin dandayu, Rabbiitu irraa deebisa. Illaa bi'idnillaah, yoo Rabbiin isaan miidhuu fedhe malee. Wanni Rabbiin fedhe hin oolamtu, khayrii taatuu sharrii taatuu isaan mokkor'u jecha. وعلى الله فليتوكل المؤمنون, warri Rabbitti amane Rabbumatti haa irkatu, nama biraatii miti, isaatu nama isatti irkateef gaya. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amane, yaa warra Rasuulatti amane, إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس, hoggaa bakka teessanitti teessuma walii bal'isaa isiniin je'ame, bakka waa baratu'uu taa'an tayuu, bakka zikri'ii, bakka salaataa tayuu, فافسحوا, walii bal'isaa, akka namni booda dhufe bakka taa'u argatu. Yoo isin walii bal'iftan, يفسح الله لكم, Rabbiin isiniif bal'isaa teessuma jannataa, ta qabri'ii, ta addunyaa, ta qiyaama'aa. Walii bal'isuun oduma hin kaane wal duraa siqu, ammoo namni booda dhufe nama dura dhufe kaasee bakka isaa taa'uun gaarii miti. Haa tayuu yoo namni tokko fedhii isaatiin nama duraa ka'e homaan qabu. Akkasuma yoo abbaan teessumaa nama garii duraa kaasuun kan barbaachisu tayuu arge, kaasuu ni qaba. Wanni dhoowwamu namni tokko nama tokko kaasee ifii taa'u. Nama namatti bal'ise Rabbiin itti bal'isa. Namaa je'anii ka'uu gariin ulama'aa ni baqqaasise, gariin ni dide. Hundi daliila qaba. وإذا قيل انشزوا yoo dalagaa gaari'itti ka'aa je'anii isin yaaman, takka bakka teessanii ka'aa bakka biraati teessanii isinin je'ame, takka teessumti dhumte adda yaa'a yoo isinin je'ame, fanshuzuu ka'aa hin taa'ina'a, dalaga'atti ka'aa takka adda yaa'a, abbaa manaafaa hin rakkisina'a. Duuba kun haala jiru'uu beeku'utti haajama. Namni waan beeyne bakka taa'ee hin ka'u, bakka itti nyaachisanii hin sosso'u, akka waan mana isaa tayee akka warri manaa bakka inni taa'utti hin haajamneeti itti fakkaata. Kun hundinuu wallaalarraayi. Waan akkanaati fi waan birallee baratuun ni barbaachisa. Jiruun addunyaa aakhira'aa beekomsarratti jaaramte. يرفع الله الذين آمنوا منكم Rabbiin nama isinirraa amane ol fuudha, ni guddisa addunyaa fi aakhiraatti. Warri Rabbitti amane warra Rabbitti hin amaninirra caala. Mu'minni waa beeku mu'mina waa hin beeynirra caala. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: والذين أوتوا العلم درجات. Rabbiin warra waa beeku darajaa hedduu ol fuudha addunyaa fi aakhiraattillee. Tanaaf jecha Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, akki je'an: guyyaa qiyaama'aa nama sadiitu nama shafa'a, ambiyoota fi ulamaa'i fi shuhadaa'ota. Ammoo faayidaa addunyaa tan waa beekomsi waa beekun qabu namuuni beeka. Beekomsi karaa dalaga'aati. Baraadha takkaa baradha'a, dalagaa. والله بما تعملون خبير. Rabbiin waan isin dalaydan hunda ni beeka. Nama dalagaa tolchee fi kaan kan sawaaba haqa godhatuu fi kaan addaan keessa beeka. Jabaadhaa, baradhaa, dalagaa. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول. Yaa warra amane, yaa warra Rabbii fi rasuula dhugoomse, yoo rasuula wajji haasayuu kophaa baatanii haasayuu feetan, yoo kophaa maqoo bayee isinii wajji haasawuu feetan, فقدموا بين يدي نجواكم صدقة. Odoo isin wajji maqoo hin baane miskiinatti waa sadaqatuu dursaa. Wanni Rabbiin sadaqa'atti ajajeef nama hundaatu asaabaa isarraa kopha'aan bayatee haasoysiisuu heddommeeyse, hanga namni biraa maal haasawan je'ee yaaddayutti, hanga warri maqoo Nabi Muhammadiin wajji bayuu heddommeeysu yeroo nabii balleesse takkatti dalagaan isaa, dalagaan Nabi Muhammad eeggattu heddommaatu wajji. Duuba akka namni maqoo isaanii wajji barbaadu xiqqaatuf jecha, namni kophaa isaan haasoysiisuu fedhu san dura sadaqaa hiyyeessaa kennuutti ajajame. Kabajaa nabii mul'isuuf ammallee hiyyeessa fayyadu'uuf ammallee munaafiqaa fi nama qulqulluu adda baasu'uuf ammallee nama addunyaa jaalatuu fi nama aakhiraa jaalatu adda fooyu'uuf. Duuba eegasanii nama xiqqaa malee irraa dhaabbatan. Inumaa ashaab Aliyyi ana malee namni sadaqaa tana baafatee nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu maqo'otti hin haasoysiifne je'e. Dhaalika khayrun lakum wa athhar. Odoo nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu hin dubbifne sadaqaa baafatuun khayrii isinii qaba, ammallee dil irraa isin qulqulleessa takka isin xahaarsa. Fa'in lam tajiduu, yoo waan sadaqattan dhabdan takka argatuu baattan, Rabbiin dhiifama isinii godhe, dilii hin qabdanii sadaqa'aan mal'etti nabi haasoysiisuu ni dandeessan. فإن الله غفور رحيم. ربين كان نما أرارم كان رحمة نما قدو. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات؟ yoo odoo nabi Muhammad nageenyi isaanirratti haa jiraatu hin dubbifne sadaqaa hiyyeessaa kennitan ni hiyyoomnaa sodaattan? Hin sodaatinaa, Rabbiitu rizqii isinii hiraa, isin warri qabu sadaqadhaa. فإذ لم تفعلوا, yoo sadaqaa itti ajajamtan dalaguu baattan, yoo sun isinitti ulfaate, وتاب الله عليكم, Rabbiin sadaqaa isinirraa kuffise, sadaqaa malee dubbisuu isinii baqqaasise, فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Duuba san ifirraa dhiisa'a, salaata fi zakaa baafadha jabeessa. وأطيعوا الله ورسوله, Rabbii fi ergamaa isaa dhagayuu jabeessa. والله خبير بما تعملون. Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beekaa beekaa. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم؟ Warra orma Rabbiin itti dallane aanaa godhate hin agarre? Warra Rabbiin itti dallane takkaa warri Rabbiin itti dallane Yahudaadha. Namni jaala yookaa aanaa isaan godhate orma munaafiqaa kan afaanin islaamaa gara'aan kaafiraati. Kanneen afaanin orma islaamatiin wajji jiran kan gara'aan Yahuda'aa wajji jiran, kanneen waan nabirraa dhagayan Yahuda'atti dhoysa'aan odeessan. ما هم منكم, jarri sun, jarri munaafiqaa sun isin orma islaamarraayi miti. ولا منهم, ammallee isaan orma Yahuda'arraayi miti. Isaan kaafira qulqullu'uu miti, mu'mina qulqullu'uusii miti. Jidduu tana jiran, jidduu isaaniti deddeebi'an. ويحلفون على الكذب, isaan nuti warra amane je'aniiti kijibanii kijibarratti isiniif kakatan. وهم يعلمون, odoo wanni isaan je'an kijiba tayuu beekanuu, odoo kijibarratti kakatuu if beekanuu. أعد الله لهم عذابا شديدا. Rabbiin orma munaafiqaa saniif azaaba jabaa qopheessee jira. إنهم ساء ما كانوا يعملون. Jarri sun Wanni isaan dalagan waa hammaattee waa dilii hamtu'u sun yahudaa aanaa godhatanii nuti islaama je'anii kijibaan odoo beekanuu kakatu'u. Ittakhadhuu aymaanahum junna, jarri sun nuti islaama je'anii kijibaan kakatuusan gaachena godhatanii sababaa saniin lubbuu isaaniitii fi horii isaanii tiifatan. Maalif odoo nuti islaama je'anii kakatuu baatanii ormi islaamaa isaan fixeeti horii isaanii duraa fudhata. Maalif munaafiqoonni arabaa akka yahudda'aa fi nasaara'aatiin miti, yoo kafaran hukmiin takkaa firdiin takkaa murtiin isaanitti godhamu ajjeefamu, horiin isaanii dhaalamu. Kanaaf nuti islaama je'anii kakatan. Fasadduu an sabiilillaah, duuba sababaa saniin orma islaamaa jihaada godhanii isaan fixanii horii isaanii booji'urraa dhoowwan. Takkaa ma'naan isaa nuti islaama je'aniiti sanumaa wajji nama islaamatti seenu'uu deemu islaamarraa dhoowwan, waan hamtuu islaamarraa itti odeessanii jibbisiisanii. Falahum cadaabun muhiin, jara munaafiqaa saniif azaaba isaan xiqqeessutu qopheeffamee jira. Lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay'a, horiin isaanitii fi ijoolleen isaanii azaaba rabbii isaanirraa hin deebiftu. Ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiihaa khaaliduun, isaan warra ibiddaa kan zalaalamii ibidda keessa taa'u. Yawma yabcasuhum allahu jamiica, guyyaa rabbiin hunda isaanii qabri'ii kaasee walitti qabu sun guyyaa qiyaama'aatii isaan gaafatu'uu jecha itti odeessi. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum, duuba ormi munaafiqaa sun akka addunyaa irratti isinii kakatanitti aakhiraatti rabbiif kakatan nuti islaama je'anii. ويحسبون أنهم على شيء، waan kakuun isaanii aakhiraatti isaan fayyaddu se'an, akka addunyaa irratti isaan fayyaddee ajjeechaa orma islaamaa isaanirraa deebiftetti. Alaa innahum humul kaadhibuun, dhagaya, ormi munaafiqaa sun dhugumaan kijiba keessa hoongagayan kan akkuma fuula namaa duratti kakatanitti fuula rabbii waa hunda quba qabuu duratti kijibaan kakatan. Istaxwadha calayhim shayxaan, jarasan shayxaanatu mooye. Fa'ansaahum dhikra Allah, rabbi yaadatuu isaan dhoowwe, arrabaa fi qalbille'een rabbi hin yaadatan, ammoo wanni isaan arrabaan je'an kijiba. Ulaa'ika xizbu shayxaan, jarri sun cifraa shayxaanati, gola isaati. Alaa inna xizba shayxaani humul khaasiruun, dhagaya, cifraan shayxaana isumaatu bade, isaanumaatu khasaarame, takkaa khasaaraa guutuu khasaarame. Waan lubbuu isaanii jannatarraa hoongessanii ibidda jahannam geessaniif. إن الذين يحادون الله ورسوله، warri diddaa rabbiiti fi diddaa takkaa khilaafa ergamaa isaatiif deemu, ulaa'ika fil azalliin, isaan warra xiqqaate kan mooyamee wajji isaanirraayi lakkaawaman. Warri mooyame kuffaara fi munaafiqaa. Kataba Allaahu, Rabbiin lawhal mahfuuz keessatti katabee jira takkaa muree firdii godhee jira. La'aghlibanna ana wa rusulii, anaa fi ergamoonni kiyya kuffaara humnaan takkaa ragaa haqaatiin ni injifanna, ni moona je'ee. Inna Allaha qawiyyun aziiz, Rabbiin jabaa hin mooyamne. Laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi walyawmil aakhir, warra Rabbii fi guyyaa qiyaama'aa dhugoomse hin agartu. Yuwaadduuna man haadda Allaha wa rasuulahu, isaanii nama Rabbii fi ergamaa isaa khilaafu jaalatu takkaa jaala godhatu hin agartu. Walaw kaanuu aabaa'ahum, odoo warri diddaa Rabbiiti fi diddaa ergamaa isaatii deemu sun abbootii isaanillee taate, aw abnaa'ahum, odoo ilmaan warra amanellee tayanii, aw ikhwaanahum, odoo obboleeyyan isaanillee tayanii, aw cashiiratahum, odoo gosa isaanillee tayanii. Ulaa'ika, warri warra Rabbii fi rasuulatti kafare hin jaalanne sun odoo fira akkaan isaanitti dhiyaatullee tayanii, kataba fi quluubihimul iimaan, jara san Rabbiin iimaana qalbii isaanii keessatti gajjabeessee cimsiise. Wa'ayyadahum biruuhin minhu, nuura isaatin isaan jabeesse takkaa gargaarsa isaatin takkaa Jibriilin isaan jabeesse. ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جرسا جنة مسنؤ في فوقي إسا جل لقوت أولي جيات آخر أتي إسان سينسسة. خالدين فيها، كان جنة سنكيس زلالمي تأنيك أنني أن. رضي الله عنهم، ربين إسان الرجال تجرة وان دبي إساء حال مرتي تغيانيف جج. ورضوا عنه، إسانس رب الرجال تنيجرا وان قلت قوتو إساني كنف جج. أولئك حزب الله، جرس شفرا ربيتي كان waan inni itti ajaje dalaganii waan inni irraa dhoowwerraa dhoowwaman. Alaa inna xizba Allaahi humul muflixuun, dhagaya cifraan Rabbii isaanumaatu milkaaye, nama biraatii miti.